Ashama Arkafuni Rakun Media Olova Mata Satellite Television Ethiopia Tiamudus in Negative Noduo Jinin Anna Yarit Yadatim Koren Dinagde Goro Rawi for Ye Insa im Mamata Dinagde Goro Bati Wane Lamane Derbani Gamagamu Mumen Minister of Idri Doctor Rabi Ahmad Ibsani Jerum Addis Ababa Dabalatakavam Koyensi Imam Mata Dinagde Goro Rati Tasmumin Rawi Gari Arkam Sajrachu Doctor Abi Ahmed Ibsani Jerum Koren Dinagde Goro Rawi for Yes Imam Mata Dinagde Goro Bati Walaman Derbani Gamagamusani Imamijra Poyesa imam matanin agdegoro red tasumin sharafa ala tasgabajra tu gamagamu tasumin red batawa akarandai kumye ministera doktor Abi Ahmed Ibsaniru yutalaman imam maticha hojirra hole keset hala sharafa ala tasgabadhi argamu dan damir jachun kumye ministera doktor Abi Ahmed Ibsaniru hada walfakadun kayyuan gali kenyaf galma ka ame gawuda dandiya damirra jirras janiru walmagalati yutalaman darbani imam matichi Rawi Milka Rajraju, agar si Rajraju narato ramidia awa summa sanin erga dabar sadiru. Ayan recha ole terufenya ummata cimsufi turzimi biya kesa babali sufi koda gudda wani kabufi hawasni magala finfinne ayani charra fayadama aka ta'u kabu hoggantuni biro adafi turzimi magala finfinne Dr. Ruth Kasa Himani jirum Addis Ababa dabalatakabam. Ayana Irecha, Walitrufena, La Mile, Biakesa, Jim Sofi, Truti, Biakesa, Gudu Kesa, Olana, One Tabatu, Awasni Magala, Pimpini, Ayani Cherra, Fayedamoto, Kakabu, Ogantum Biro, Adapturzi, Magala, Pimpini, Doctor Hirut, Paso, Imaniro, Vajayan Recha, Barakumama, Protorbaila, Chisum, which is Magala, Pimpini, Ipsa Kenera, the Janka Vajayanota, at the Babai Red, Kabajaman, Head to Kankabu, Pony Emo, Sabdanuma, about Chushe, Kamunisu, Kanaf, Ayanun, Akasipun, Seratin Kabajaman, Isani, Egatani, Akai Tufan, Akaban, Itigavam Tum, Biro, Adavi, Ogar TV, Turizim Magala, Himfine, Doctor Erod Faso, Ibsaniru, Ayanota, Mira Oalan, at the Babai Red Kabjam Kesa, Ayani Recha, Tokokanjan, Doctor Hirut, Recha, Jafulbanat, Kankabajamu, Pachaki Ganara, Gara Isabirati, Baganaganu Chase, Jun, Umakan Itigalate Famutau, Eramira, Yani Recha Magala, Himfine, Kankabajamu, Umani Hedur, Baka Argamanit Yoto, Uniswalitrufena, Sabab Sablumutachim Tun, Adasan. Aka good defatan, cantaisto, Imaniru. Jirakantiva Bagala Finfiniti Gavatama, Press Secretary, Doctor Mesa, Elena Akimaniti, Ayani Recha, Nagana Muni, Walifi Umawalin, Nagaiti Umani, Juan Devi, Nagaiti Lelevanto, Ibsaniru. Ayani Recha, Sernagada, Samni Oromo, Aka Bulchinsa, Siasavi, Bulchinsa Democracy, Wogota, Dibajahar, Atindura, Kalaketini. Bulaji Rukesa, Utuba, Gudda Sernagada Oromoti, Irechi, Wanunda Durama Letto Galate Fanati, Lamafa Mo, Wai Recha Gafa Kavnu, Irechi, Wanunda Oliti Malatona Genyati, Irechunda Olikanabakabu, Irechi Obolumma, Oboluma Oromota Giduko for Sontane, Obola Sabot Sablamota Umatota Bira, Dala Namahunda, Irechi Lamumara Darbekan Demuda. Biara na nora darbe kandemu. Ayane recha weta ama ayane ra darbe madadina gdena no akates kasaniru. Yero ama kana irrechi malira jira kanjiru intalum barbaisara. Gafa irrecha kanu, kafne hasofnu, chalake nyuma saba oromo taura darbe. Yero ama kana irrechi hawata turizimi magala kenyafi, hawata turizimi biya kenyata ejira. Hawata turizimi biya kesa fi biya alasta ejira. Lamilen Ethiopia kesa jirani, hedun sani nanuli adadara rufani ratir matu, undi kesa nuk amole midia wanta tanif, nibektu, la biyota ulada balate, lamilen biyota adadara rufani hirmatu, kamole midia hint nufu, diplomato nint nufu, kamolen adada hayon adada korano sainsawa gegesen, kwanu adada gegesen, hayon anthropology, sociology, Ufani hirmatu, so yero amma kana irrechi hawata turizimi biyolesa magala Kenya, mesha koranno kwanno hayot anthropology, sociology, hariro hawasa kwatani, sadarka sanaraga irajechur, yero amma kana gafalar. Karabirati nimmo irrechi maddagaliti. Jiratoni magalicha ummata milionota allaka amani gara magala kana tirufani, namni kabenya kana itifayadame, kanetti daldalatu kanetti aadaa qofa jaalala qofa walitti jijjiiru osoo hin taane
kanetti mallaqa tiyoratu akka ta'e yeroo ammaa kana sadarkaa kanarra gahuusaati. Ayyaana Irreechaa bara kanaa adda kan taasisu misooma koliidarii magaalaa Finfinnee miidhagdee kan gaggeeffamu ta'u yeroon Irreecha bara kanaa gaggeeffamuun sagantaalee garaa garaan kan kabajamaa jiruu fi kan itti fufee jiru ta'u himaniiru. Inni biraa Irreecha hora Finfinnee fulbaana 25 bara 2017 gaggeeffamu miidhagaa fi nagaaleessa taasisuuf hojiin iddoo Irreechaa qulqulleessuu babbareechuu fi sadarkaa isaa eegsisuu xumurarra jira raawwatamee goolabamarra jira. Karaa biraatiin hojiileen amma harkarra nu jiran kan hafan hin jiru kan guyyoota lamaan kana keessatti xumurru tokkoffaan kamisa borii jechuudha gaafa fulbaana 23 2017 duulli qulqullina magaalaa Irreecha sababeeffate akka magaalaatti hin gaggeeffama keessummootatti nutti dhufa waan ta'eef akka nama keessummaa simatuutti sadarkaa sanatti magaalaa keenna midhaksinee simachuudhaaf jiraattonni magaalaa Finfinnee qophiidha. Karaa biraatiin immoo jimaata fulbaana 24 bara 2017 foorumiin Irreechaa namoota 2,000 ol hirmaachisu galma injifannoo Adawaatti ni gaggeeffama. Yuunivarsiitiin Finfinnee barattoota bara 2017 ulaagaa yuunivarsiitichaa kaa'ee guutanii barattoota 1,500 gosa barnoota garaagaraan simatee barsiisuu fi qophii xumuruu beeksisee jira. Addis Ababaa dabalata qaba. Yuunivarsiitiin Finfinnee barattoota bara 2017 ulaagaa yuunivarsiitichi kaa'ee guutan barattoota 1,500 gosa barnoota garaagaraan simatee barsiisuuf qophii xumuruu isaa beeksisee jira. Pirezidaantii Ittaanaa Akkaadaamii Yuunivarsiitii Finfinnee Dr. Jeeloo Umar simannaa barattootaa bara kanaaf qophii waliigalaa ilaalchisuun ibsa laataniiru. Yuunivarsiitichi mootummaan ofiin akka of danda'u erga labsee booda barattoota sadarkaa isaanii eeggatan barsiisuudhaaf adeemsa irra jiraachuu himaniiru. Ulaagaan dorgommii yuunivarsiitichaa dandeettii barattootaa qormaata seensaa darbu ulaagaa biroo giddu galeessa kan godhatu ibsaniiru. Haaluma kanaan yuunivarsiiticha akkaataa ulaagaa eeggateen barattoota manneen barnootaa idilee duraarraa 1,300 barsiisuuf qophiisaa xumuruu himaniiru. Barattoota qabxii seensaa yuunivarsiitii argachuu ofii isaanii kaffaluudhaan barachuudhaaf iyyata dhiyeeffatan 7,537 keessaa barattoonni 2,660 qormaata seensaa yuunivarsiitichaa darbuu himaniiru. Kanaafis yuunivarsiitichi bara kana barattoota 1,300 barsiisuuf qophii ta'uusaa himaniiru. Dooniin godaantota 2 kanneen namoota 310 qabatanii imala turan qarqara galaanaa Jibuutitti dhimdhimuun yoo xiqqaate namoonni 45 du'anii namoonni hedduun achi buuteen isaanii dhabamu qondaaltonni himanii jiru. Baay'inni oduu kanaa akka taanutti dhiyaata. Dooniin godaantota 2 kanneen namoota 310 qabatanii imalaa turan qarqara galaana Jibuutitti dhimdhimuun yoo xiqqaate namoonni 45 du'anii namoonni hedduun achi buuteen isaanii dhaabamu qondaaltonni himanii jiru. Dooniiwwan kunneen osoo galaana diimaa qarqara baha Afrikaa irratti hin dhimdhimin dura namoota 310 waliin kibxata kaleessa onkoloolessa 1,224 akka faranjoota Yeeman irraa ka'uu dhaabbanni godaantota idil addunyaa IOM beeksisee jira. Hanga ammaattis namoonni 61 achi buuteen isaanii kan dhabame yoo ta'u hojiin barbaacha aara galfii malee itti fufeetoo jira jechuun eegduun qarqara galaana Jibuuti beeksisee jira. Balaa bidiruu yeroo dhiyeenya sarara galaana kanarratti muudate isa hamaa ta'u daandiin kunis addunyaa irratti sarara galaana balaa baay'ee fi cimaa kan qabu garuu kan baqattoonni fi godaantonni Afrikaa irra dhufan itti fayyadamaniidha. Namoonni 115 balaa kanarra lubbuun kan hafan yoo ta'u wiixata ganama irraa kaasuunis deeggarsa IOM barbaachi cimaan gaggeeffamaa jiraachuudha kan himame. Ejensiin kun ibsa baaseen namoota bakka buuteen isaanii dhabame argachuu fi nageenya namoota lubbuun hafan mirkaneessuuf kutannoo qabnas jedhee jira. Dooniiwwan kunneen qarqara galaana naannoo Jibuutiitti bakka bashannanaa kaaba dhihaa naannoo Kihoor Angari jiru irraa fageenya meetira 150 qofa irratti dhimdhimu eegduun qarqara galaana Jibuutiin kun ibseetoo jira. Godaantonni Afrikaa 1,000 lakkaa'aman waggaa waggaan galaana diimaa qaxxaamuranii gara biyyoota guddatanitti imalu. Gariin baqattootaaf sababii wal dhabdee balaa uumamaa fi hiyyummaadhaaf jireenya gaarii barbaachadha gara sanitti kan imalanii. Yoo xabajjii keessa yoo xiqqaate godaantonni Soomaaliyaa fi Itiyoophiyaa 56 kan du'an yoo ta'u 140 ammoo bakka buuteen isaanii dhaabamuun gabaafamee jira. Balaan sunis bidiruu Soomaaliyaa irraa kaasee
taate tokko qarqara galaanaa kibba yaamanitti erga galoo galaanaa eedan keessatti dhimdhimteen booda ture. Namoota balaa kanaan lubbuu isaanii qaban keessaa dubartoonni 31 daa'imman 6 akka keessatti argaman ibsameetoo ture. Baay'inni lakkoofsa godaantota gaanfa Afrikaa irraa gara Yemen imalan kan bara 2022 akka faranjoota gara 1783 ture. Bara darbe immoo gara 1906 fi 200 ol ta'uu odeeffannoon IOM irraa argameen mul'isa. Irra caalaan isaanii ammoo kan daddabarsitoota seeran alaan kanneen yeroo baay'ee bidiruu balaafamaa fi karaa garmaleen namootni itti baay'ate fe'amuun qaxxaamuran akka fayyadamanii fi dirqamu. Presidentin Iran Masoud Pezeshkian na lella Iran al Canada Israel irratti irraawwatte deeggaruudhaan Israel ammo akeekkachiisu isaani kan himame yoo ta'u Israel ha lella misaayila baalaastikii Iran irratti raawwatame sa'aatiiwwan booda Hezbollah Libaanos keessa jirutti deebitee ha lella qilleensa raawwachuu kan eegalte yoo ta'u Israel gama pirezidaantii ishee Netanyahuuniin ha lella misaayila Iran Israel irratti raawwatteef gatii baafti jechuun dhaadatanii jiru. Sa'a oduun kun qindaa turetti immoo Hezbollah fi Israel lola lafoon wal hadhaa jiraachuudha kan barame. Bal'inni oduu kanaa akka taanutti dhiyaata. Presidentin Iran Masoud Pezeshkian lella Iran halkan eda Israel irratti raawwatte deeggaruun Israelin ammo akeekkachiisanii jiru. Presidentin Israel Netanyahuun ammo ha lella misaayila Iran Israel irratti raawwatameef gatii baafti jechuun dhaadatanii jiru. Halkan qixxaata kaleessa misaayila baalaastikii 200 ol ta'an Israel irratti kan roobsite Iran meeshaan Israel Iron Dome jedhamu aariitii misaayila baalaastikii keenya qaburraa ka'ee oolachuudhaaf yoo rakkatan argineerra kan jettu Iraan tarkaaffin haleellaa Tel Aviv irratti fuudhatte haloo bahannaa hoogganaa Hamaasiif Hezbollah ajjeefteef akka ta'e dubbatteetoo jirti. Haleellaan booda pirezidaantiin Iraan Masoud Pezeshkian yaada kennaniin haleellaa Iraan halkan eda Israel irratti raawwatu deeggaruudhaanii Israa'eliin ammoo akeekkachiisanii jiru. Pezeshkian toora X gubbaatti akka barreessanitti kaayyoo tasgabbiif nageenya Iraanii fi naannichaatiif jecha Iraan mirgoota seera qabeessa irratti hundaa'uudhaan dantaa fi lammiilee Iraan ittisuu fi deebii murteessaa Israa'eliif kennameera kan jedhan yoo ta'u, Netanyahuu fi ergaa dabarsaniin ammoo muummeen ministeera Israa'el Iraan waraana kan kakaasu osoo hin taane balaa kamiyyuu dura ceemsite kan dhaabbattu akka ta'e beekuu qabu jedhanii jiru. Dhumarrattis haleellaa guyyaa kaleessa halkan raawwate kanaan dandeetti Iraan ilaaluun wal dhabde irratti akka hin bobbaane Israa'el akeekkachiisuufis jedhanii jiru. Roobi har'aa ganama ammoo Iraan haleellaan misaayil Israa'el irratti raawwachaa ture yeroodhaaf xumuramuudha kan beeksiste. Haleellaan inni guddaan Iraan dachee Israa'el keessatti raawwatte kun muddama dabalataa guddaa uumee wayita jirutti ammaaf haleellaan kun xumuramuudha biyyi mootii Faarsi duraanii Iraan kan beeksifte. Haleellaa kanaaf sababa kan ta'e hidhattoota Iraan deeggartu irratti ajjechaa raawwate weerara Libaanos irratti godhamuu fi deeggaazaa ta'us Iraan ibsitee jirti. Israa'el akka deebinee haloo baanu yoo nu affeeru baatte haleellaan kun raawwateera kan jedhan ministeerri hajaalaa Iraan Abbaas Araachi yoo dubbii barbaachi biraan raawwate deebine kennan jabaa akka ta'u dhaadataniitoo jiru. Iraan erga Israa'el misaayilaan rukutteen booda namoonni daandii magaalaa Teheraan irratti gammachuu isaanii ibsachuuf bahaniitoo jiru. Namoonni hedduun alaabaa Iraan Hezbollah qabatan daandii irratti bahuudhaas kan himame. Israa'el haleellaa misaayila baalaastikii Iraaniin irratti raawwatame sa'aatiiwwan booda Hezbollah Libaanos keessa jiru irratti deebiftee haleellaa qilleensaa raawwachuu kan eegalte yoo ta'u Israa'el gama pirezidaantii ishee Netanyahuuniin Iraan haleellaa misaayila raawwatameef gatii baafti jechuun dhaadatanii jiru. Baa jiddu galeessaa keessattis tarkaaffii hanga har'aa dhagahamee hin beekne akka fudhattus dhaadattee jirti. Haleellichaan booda US misaayilota Iraan Israa'el
Israa'el irratti dhukaaftee hedduu fashaleessu himtee jirti. Ministeerri Raayyaa Ittisa Ameerikaa Looyaard Oostiin Ameerikaan miisaa'eloota hedduu Iraan gara Israa'elitti furguggeessite akka fashaleessite himaniitoo jiru. Gochi dubbii barbaachaa Iraan raawwatte kana ni balaaleffannaa gareewwan shoorar keessummaa ishee bakka bu'oota ishee ta'an dabalatee Iraan haleellaa dabalataa kamiyyuu akka dhaabdu gaafanna jechuun ibsa kennaniin dubbatanii jiru. Itti dabaluunis ogummaa fi gootummaa loltoota Ameerikaa halkan kaleessaa ittiin haleellaa Iraan irraa lubbuu namaa baraaruu fi gargaaraniif ittisa Israa'el deeggaruu itti fufan akkasumallee wal dhabdee bal'achaa dhufe yookaan hammaataa dhufu ittisuu isaaniitiif baay'een boona jedhanii jiru. Ameerikaan haala jiru itti dhiyeenyan akka hordoftu akkasumas miichoota ishee waliin marii gochuu akka itti fuftu dubbatanii jiru. Dhaabbata biyyoota gamtoomanii UN ambaasaaddariin Iraan haleellaa misaa'ela biyyi isaanii Israa'el irratti raawwatteef sababa dhiyeessuun deeggaranii jiru. Ergamaan Iraan Amir Said Iravani alayaa mana maree nageenya dhaabbata biyyoota gamtoomanii fi barreessaa olaanaa fi barreessan keessatti ajjechaa hooggantoota olaanaa Hamaas fi Hizboolaa hordofuun haleellaa kaleessaa galgala raawwatame kun sirrii ta'uu ibsanii jiru. Akkasumas tarkaaffii dabalataa Teheraan irratti fudhatamu kamiyyuu deebii murteessaa ta'e akka argatu akeekkachiisanii jiru. Haaluma walfakkaatuun UNitti ergamaan Israa'el Daanii Daanoon yaada gita isaanii Iraaniif kennaniin haleellaa Iraan tibbana raawwatte kan namootni miiliyoonaan lakkaa'aman guutuu biyyattii keessatti daannoo boombii akka seenan dirqisiise kun baay'ee dhukkubsaadha jechuun haloo ba'uuf waadaa galanii jiru. Nutti fedhii waraanaa yookaan muddama uumuu hin qabu garuu yeroo lammiileen keenya nagaa haala akkasiitiin haleellaan irratti raawwatamu teenyee ilaaluu hin dandeenyus jedhanii jiru. Dhuma torban darbe irratti Iraan wal dhabdeen amma jiru hammaachaa dhufuu isaatiif manni maree nageenyaa uumaa gochuu dhabuu isaatiin komachuun miseensonni mana marichaa 15 naannicha gara waraana guutuutti akka hin harkifanne Israa'el irratti tarkaaffii murteessa akka fudhatanii gaafataniitoo turuun kan yaadatamudha. Itaantuun pirezidaantii Ameerikaa fi kaadhimamtuun pirezidaantummaa paartii diimookiraatii filannoo sadaasa dhufuu Kamaalaa Haariis haleellaa misaa'elaa halkanidha Israa'el irratti Iraan raawwatte ilaalchisuun yaada kan kennan yoo ta'u, Kamaalaa Haariis US misaa'eloota Iraan olachuu irratti Israa'el gargaaruun sirriidha jettee jirti. Kamaalaa Haariis haleellaan kun kallattiidhaan White House irraa akka ilaalan himuun Iraan baha giddugaleessaa keessatti humna tasgabbii dhabsiistudha jechuun ibsaniitoo jiru. Pirezidaantii Joo Baayidaniin dooniiwwan humna galaana Ameerikaa galaana Meeditiraaniyaanii keessa jiran misaa'ela Israa'el irratti xiyyeeffate akka kuffisan ajajuu isaanii guutummaatti akka deeggarte dubbatti. Itti dabaluun deeggarsi tattaaffii haleellaa kibxata darbe taasifamu itti fufee osoo jiru Israa'el gargaarsa Ameerikaatiin haleellaa kana injifachuu waan dandeesse fakkaata jettee jirti. Nageenya Israa'eliif ejjennoon ani qabu kan hin raafamnedha jechuun Ameerikaan humnootaa fi dantaa Ameerikaa eegsisuudhaafis Iraaniif shoorar keessistoota Iraan deeggaraman irratti tarkaaffii barbaachisaa ta'e kamiyyuu fudhachuu fi gonkumaa duubatti hin jettu Ameerikaan jedhanii jiru. Ministeerri ittisa UK humni Biriteen taatee kibxata keessatti gahee isaanii taphataniiru jedhanii jiru. Ministeerri ittisa UK John Healey waa'ee humnoonni Biriteen kibxata galgalaan gahee isaanii taphachuun qaama baha giddugaleessaa keessatti dubbiin daran akka hin hammaanne mirkaneessanii jiru jedhanii jiru. Healey ibsa kenneen haleellaa Iraan Israa'el irratti raawwatte guutummaatti naan balaaleffadhas jedhanii jiru. Humnoonni Ingiliz guyyaa kaleessaa galgala baha giddugaleessaa keessatti daran akka hin hammaanne yaalii godhame keessatti gahee isaanii baachuu kan himan yoo ta'u, loltoonni Biriteen operaashinii kanarratti hirmaatan hunda ejajjabinaaf ogummaa isaanii fi galateeffachuun barbaada jedhanii jiru. UK'n mirga Israa'el biyya ishee fi uummata ishee doorsisaa irraa ittisuu fi qabdu guutummaatti ni deeggartis jedhanii jiru. Egaa hordoftoota keenya oduu isaatii kanaaf qabannee dhiyaanne asirratti xumurree jirra. Qophiilee miidiyaa walabaan mataa saatalaayit televizyiinii Itoophiyaa fan wajjiniin turtii gaarii.